Ati arraan tana nama gaarii taatus boru khaatimaan tee maaliin akka siif goolabamtu hin beeytu. Qalbiin namaa harka Rabbii jirti. Akka fedhutti Rabbiitu gara gaggalcha. Gaarii ati arra irra jirtu tana eenyuutu siif laaffise Rabbii tokkicha malee. Waan hamtuu takka hoggaa namarraa agarte Rabbii waan isaaniin mokkore yookaan isaaniin fatane kanarraa nagaya nu godhee akkasuma uumaa isaa tan uume hedduurra nu caalchiseef galanni haa gahu je'ii du'aayii godhi. Yaa Rabbi isaan qaceelchi, nuus nu sabachiisi je'ii Rabbi kadhu, Rabbiif galata galchi. Akkasuma Rabbi kadhachuu heddummeessi. Yaa kan qalbii namaa gara gaggalchu, qalbii too diin keetirratti naaf qubachiisi, naaf sabachiisi je'ii du'aayii godhadhu. Nuufii muslimtoota hunda Rabbiin qaceelloo, tolaa fi milkii nuuf haa kannu je'ii Rabbi kadhu. Nama dilii dalagu hin arrabsin. Nama dilii dalagu hin tuffatin. Namuu satrii Rabbiitiin bobbaanee galaa jirra. Osoo Rabbiin satrii isaa nurraa fuudhe wallaahi ni qaanooyna. Heddummina salaataa, heddummina soommanaatii fi heddummina sadaqaa qabaachuu keeysaniin hin dagamina. Nama Rabbitti dhihaatu Rabbumaatu beeka. Garuu gorsa namaaf kanni, nasihaa godhi, tola yaadi. Ammoo namarratti nama hin qaaneysin, namarratti nama hin xiqqeeysin. Komattuus haala qalbii nama hin tuuyneen, haala nama hin hammeeysineen komadhu. Of hin tuulin, hanga qabduun hin dagamin. Namattis hin hanjamin. Akkuma qalbiin namaa jijjiiramtutti guyyaanis jijjiiramaa hin dagatin.